Nagaa wajjin taa'ee kanaaf diinni keenya garansi madaa'e gocha lanaa ragaa waan baay'ee nuuf ta'e addunyaan jal'isee jaannu laala taa'e kanaaf kana jechuu baadhus maqaa dha'e baay'achuun nuuf yakka ta'e kanaaf nu dhaalee salphinne ati goonuu ta'e gargaarsa keetiini. Namni jiruun argaa waan seenaan katabu kitabittaan kophaan irratti nan qabu biyyoonni guddatan harka keessaa qabu waltaan fakkaate mataa kan nu qabu hawaasa wayyaa bakka guddaa qabu akka inni faca'ee biyya isaatti dhabu didiyaarraan nu gahee rabbiin humna qabu waan gannama qabu inni nurraa qabu. Wangana makabu, ini nurra kabu, danda wanda dabu, onuha kabu rabbini, ajre konu jai gargar sakitini. Nurga tabte jubini awal kagabal ne asaman dorkomen mohamuhaman ne, akakumne beinani kana yadanne, bakate dabamne ofin barbadanne, ba gabru mara kamata sivanne. Tekenya nasegenye salvina gokanne lubu jerawana bamne kunis jirenya tanane atere konu tai gargar sakitini me waraga pannu ya jama ummata ummanni kenya kon yo maragal fatata era kachubo yo bakargata utu kabuda be tai salfata Dajisarra ambatu koterra galfata Kenya nuradi ke kano bejarata Abban diserra bakata Aroro nudasa kamnani atere konu tai gargar sakitini Baanti madufenuti terkam panna Durga farakina ulati bagana Arraduwe nore embetenuti nainan Durmin danggang kamne nurratu jatamna Ganama tamne galgala samamna Managa bagana Alaul bagana Indam nunna panu yom tenye bukana Dubirin konforma tadamna Daranja bacu yakini ayatire konu tai gargar sakitini addunyaan balloon kun nutti maaf dhibbata nu dukkana daa'ina kan numaan ibsata kan dhamaa markata kan dhabaaf rakkata kan dhamaa markata kan dhabaaf rakkata jedhanii mammaaksa abbootii dubbata yaa hawaasa gaarii yaa arjaa ummata arjaa kenneen qubne seenaa kee mul'ata qubsumni kee tolee miidhagaa bal'ata ambata irratti galfata nu dhiibne jaalalaane ati konu ta'e gargaarsa keetiini yaa ummata keenya wanni walii dhaabnu kanaaf sana jenne hamba waan amannu qaamna biyya maqaa barratti waamamnu bakkatti banne sanofa barbaadannu yeroonu gamtoomne mala wal gaafannu arfaasan sa'amma yeroon facaafannu dhimma biyya baarraa dhaabbanne hin daawwannu rabbitti hirganne acha tarkaanfannu gamtoomne hirmaannaan boritti hin kaanfannu egeree farrumaa yaannu waan rabbiin nu laaffiseeni ati konu ta'e